Egaa shamarran baay'een dhiirri Oromoo jaalalan beeku jedhanii jaraadii wajjin haala kanaan eegalanii jiru. Shamarri keenya gola madaamii keessa jirtanis osuma gola madaamii keessa jirtanii yaada dogongoraa kan yaaddan baay'ee keessantu jira. Shamarran akkanaa kanneen ilaaltanii anis ilma madaamii nan jaaladha jaalala na gaafate jettanii warroonni yaaddan hedduu keessantu jira. Garuu madaamiin keessan gaafa si waasa gootanii akkasiin hin jaalanne sirritti jala muraa butaa beekaa. Yoo isin irratti beekan keessattuu isin ajjeesu. Akkaataa inni isin jaaladha isin jedhu san in ilaalin jechuudha. Kuni chaaniyaadha. Chaaniyaa keessa arabaa miti jechuudha. Chaaniyaan jaalachuu dandeessi hin beeku jechuudha. Garuu ijoolleen keenya ijoollee arabaa, ijoollee dhiiraa arabaa hawwitan baay'ee keessantu jira. Amma obboleettiin keenya dhiyeenya kana ilmi madaamii jaalala na gaafate si wajjinan jiraachuu barbaada sin fuudha naan jedhee maal naan jettu yoo baay'een keessan itti heerumi naan jettan ittiin heeruma yoo baay'een keessan dhiisi naan jettan nan dhiisa yaada keenya nan barbaadaa jetti. Yaada keenya osoo hin ta'in viidiyoo kana immoo dhaggeeffannee walitti deebina. اقنع امك انك تتزوج الشغاله حقتكم لانك حبيتها. يعني لك فتره الحين علي في الزواج وتبغين اتزوج تبغين تفرحين بعيالي. يا رب يا كريم أنا مقبلة على شهر كريم يا رب ومقبلة على رب كريم إن الله يذوقني هذا اليوم السعيد وأزفك يا زيد عريس بحق جاه رب العالمين. انا جاي ابشرك اني اخترت بنت الحلال. اخترت؟ ايوه ذمتك؟ الحمد لله. ما شاء الله تبارك الرحمن. قولي من هي؟ من هي طيب؟ الشغاله حقتنا يمه. أي شغالة الله يلعن إبليس. الشغاله حقتنا يمه انا ابغى اتزوجها على سنه الله ورسوله لان انت تعرفين الحين المهور يمه غاليه. أقول جعلك ماهور يمهر عرض الشيطان وش شغالتنا؟ يا يمه قولي لا اله الا الله خليني أقول لا إله إلا الله ألف وعود بالله من الشيطان. يا يمه دائما انت يا روحي يا بعد الدنيا. روح. يا يمه اول حاجه اخلاقها عاليه، ثاني شيء مسلمه، ثالث شيء يمه هي عايشه معانا لها فوق السنه، ثالث شيء يمه من زمان احبها يمه. حبتك القرادة يا ملعون استغفر الله العلي العظيم. خلاص راح موضوع الزواج والدعاء. طيب Asumarraan gabaabumatti shamarran keenya jechuudha. Gola madaamii keessa facaatanii jirtan hunduma keessanii fi viidiyoon kun deebii guddaadha jedhee tanan yaada. Maaliif jennaan ijoollee dhiiraa isaaniit irratti ija qabattan ijaan ilaaltan yoo isaan waasiniin jedhanii fuula isinitti tolanii na fuudha jettanii hawwitan ijoolleen keechan dhiistanii adii hawwitanii jireenyi keechan boodarraa si'oolii akka ta'u beekaa. Dhugaan isinitti hima amantaa kamuu qabaadhaa. Ani musliimaa sababa musliima ta'eef inni na jaalata jettee kan yaaddullee yoo jiraatte maal jette beekte? Ishini amantaan ishiitillee musliimaa nu birattillee baay'ee teechee jirti rakkoo maal qaba jedheen garuu piraankidha viidiyichi jennaan habbi karaadha jette. Kana jechuun maal jechuudha arraba guddaadha dhugaan isinitti himaan. Ani dhugaa bakka nan aare viidiyoon kun baay'ee na aarsee jira. Naarsee maaliif jennaani nuti isaan bira haa jiraannu mana isaanii keessa haa jiraannu isaan haa hojjennu malee isaan namummaa keenya guyyaa takkaallee nu jaalatanii hin beekan. Niif galee namummaa keenya unkaan ilma isaaniititti heerumuu miti. Ilma isaanii ija keessa ilaaluu miti. Isaan sirma isin hin barbaadan jechuudha. Niif galee odoo ta'ee fi namummaa keenya ofirraa galchaniiti humna keenya bicha mana isaanii keessa kaawwatu. Innaa asumarraanii gara obboleettii keenyaatti yoon siniin deebisuu kan waanni sammuu ishii duuchee kan qalbii ishii dhoorkee of wallaalchisee jedhee maal jetti seetanii hiriyoota ishiitiin ani jetteen ilmi madaamii baay'ee na jaalata walitti dhufeenya baay'ee gaarii qabna baay'ee na jaalata anis baay'een jaaladha garuu hagamma maatiin isaa kan madaamin haatiin hin beekani garuu jaalalaan wajjin waggaa tokko dabarree jirra inni baay'ee na jaalata anis immoo jaalala isaaniitiin amma qabameen jira haa ta'utii garuu amma gaafii fuudhichaa na gaafate wal fuuneet wajjin jiraanna rakkoon qabu maatii kiyyatti nan himanaan jedhee jettee dubbatti yoo namoonni baay'een itti heerumi jettanii harki caalu itti heeruminaan jettanii ittiin heeruma maalaan jettu jette hin gaafattu seetanii amma kan akkanaa kanniifaa horte kan akkanaa kanniifaa dhalte Itoophiyaan nu gaasinitti hima
kan akkana kan sammuun isaa gaddeebi'e kan akkanaa wanta akka sammuun isaa doomee jiraatu faadhaa jechuudha. Itoophiyaa keessa shamarran Itoophiyaa kaayyoo manaa ba'aniif nuti amma biyyaa ba'uun keenya gola madaamii keessa hojjechuun keenya maalidhaaf maallaqa qofa argachuudhaaf dhugaan isinitti maane asitti isaaniif hojjechuu hojii isaan nu ajajan ishii jennee hojjechuu saniin boodatti isaan immoo maallaqa keenya baatiidhaan nuuf laachuudha malee ijoollee isaanii ol jennee ija keessa ilaaluu ijoolleen isaanii akka nu jaalattu taasisuu ijoollee isaanii jaalachuu miti jechuudha kaayyoon keenya isiniif galee kaayyoon keenya nuti manaa nu baasee bakka walumaa galatti maalidha isaaniif hojjechuudha malee shamarran keenya adaraa keessan mana madaamii ijoolleen jirtan ijoolleen dhiiraa isinitti haasa'uu yoo barbaadan akka isinitti haasa'an yoo barbaadan waan tokko yoo isin gaafatan iyyuu lakkan hin beeku madaamii gaafadhu madaamin naattaa himtu jedhaa malee isaan yeroo isin ajajanu kootti kutaa koonaa qulqulleessi yoo isin jedhanu dhattee kutaa kee hin qulqulleessiniif jechuudha. Sababiin isaa isa duuba deemtee hojjechuu yookaan ilmi inni dhiiraas yoo si ajaje ishii jettee deemtee hin ajajaminiif. Shamarroonni hin jiru taanaan dubartoonni hin jiru taanaan ishiin naa ajajjuu jedhi. Maaliif inni har'a sitti kokkolfee fuula sitti tolee qalbii si hatuu danda'a. Saniin booda gizee ija si garaa si argate gaafa fuula si argate gaafa ija si argate mataa kee cinqillaati keetii irratti gadi si fincaa jechuudha. Achillee sirraa hin deemu. Sababiin isaa achi kan sirraa hin deemneef maaliif yoo jette har'a fuulatti kennitee yoo jette har'a fuula si argatee yoo jedhe boru sirraa fuuran garagarfatu jechuudha. Kanaaf jalqabuma fuulatti kennuu dhiisuu yoo inni kana naa godhi siin jedhe lakki madaamin naa ajaju jechuuni wanta inni si ajaju ishii jechuu dhiisuu kan ishiin bichaan godhi siin jette qofa godhuudha jechuudha. Gaheen mana san keessaa nuti qabnu jechuudha walumaa galatti. Siniif galeemti yaadni koo kanaafuu gola ormaa keessa gaafa jirru of eeggannoo gurguddaa godhachuu qabna. Rakkoon akka nurra hin geenye miidhamni akka nurra hin geenye boruun keenya akka hin banne galgalli keenya akka hin dukkanoof ganamni keenya akka nuuf bari'u ganamni keenya akka hin dukkanoof galgalli keenya akka nuuf bari'u jabaannee of eeguu qabna. Yoo nuti of hin eegne isaan akka isaa wajjin kan kulfinu yoo ta'e isaa wajjin fuula kan itti kenninu yoo ta'e boruu keenyatu bada jechuudha. Kanaafuu shamarran keenya gola madaamii keessa yeroo hojjennu ijoollee isaanii wajjin kolfuu dhiisuudha. Yeroo rakkoo tokko nurra ga'uuf mana sanitti rakkoon tokko nurra ga'uu barbaade yaalii tokko kan godhan yoo ta'e mana san keessatti wanti tokko hin jira yoo ta'e mana san rakkoo nurra ga'uuf ta'u sani rakkoo fuulduratti nutti dhufuuf yaaliin ta'aa jiru san erga argine rakkoo san dhossoo osoo hin taane dubbannee osoo rakkoo sun nu qunnamin rakkoo san jalaa yookaan mana sanitti rakkoon guddaan mudachuu ta'e yookaan baduu yookaan furmaata barbaaddachuu yookaan dubbachuudha malee cadhisnee zim jennee rakkoo sun akka mataarra nu ba'uuf hin eenyu jechuudha. Kanaafuu dimbarii beeknee dimbariin keenyaaf dimbariin isaanii walitti darbuun qabu. Niif galee dimbariin gaafa walitti ce'ee jedhe booda rakkoo guddaatu isinirra ga'a. Nu jaalatu nuuf du'u isa wajjin nan jiraadha namni biyya keenya jaalalan beeku bakka jettanii ijoolleen karoorsitan hedduu jira anu ijoollee hedduun argaa jira jechuudha. Garuu gizeedhaan boodatti rakkoo gurguddaatu isinirra ga'a isiniin jedha. Egaa viidiyoo kiyyaarraaf kanumaarraa nan goolaba turtii na wajjin gootaniif guddaa galatoomaa jecha hanga viidiyoo biraatiin walitti deebinutti turtii gaarii isiniif haa ta'u. Sinin jechu jaaladha mana kana laayik sheer gochuudhaan nu jajjabeessaa hanga viidiyoo biraatiin walitti deemtu turtii gaarii isiniif haa ta'u. Baay baay.